Tokkuma. Okay. Obboleettiin haadhateetii maali addisuusiif? Maal jettaan? Lankaamaa. Maarree hiikama? Lankaamaa jedheeni. Obboleettiin haadhateetii maqaan lakkaamaa? Anaaf akkas taati. Okay, hayyee. Ilma lakkaamaa isaatii wajjin ichi jira. Ma rakkoo qaba akkumaati. Nebii Isaa. Maal jette? Nebii Isaan jechuu achi jira. Nabii Iisaa fi Yesuus Kiristoosii fi ilmi lakkaamaa isaa wajjin jiran. Ashi Nebii Isaan mirga abbaa isaa jira. Obboleessa kiyya. Nebii Isaan mirga abbaa isaa jira malee inni samii lammaffaa samii tokkoffaas jira jedhee barumsa isaa wangeela 66 keessallee hin barsiifne ahaduu 81 keessallee hin jiru. Rakkoota kalleen qabu. Okay, barsiifni inni ani mirga abbaa kiyyaatiin jira takka mirga waaqayyootiin jira jee ni jira? Barsiisni akkas jedhe. Kan jiru siin dubbadhu. Jechuun Yesuus erga ol bahe ani mirga waaqayyootiin jira jedhee kan afaan isaatiin dubbate jira? Erga ol bahe eessa gad deebi'ee dubbatare? Yeroo oliin bahii. Eenyutu mirga waaqayyoo jiraachuu akkamitti harkanre? Isattuu afaan ifiitiin dubbate sitti himu? Ani mirga waaqayyootiin jira jee? Lakki sitti himu akka inni jedhe. Eeyyee natti. Ani iddoo isinii qopheessuu deema jedheera. Rakkina hin qabu hayyee tole. Yoo ani iddoo isiniif deemee hin qopheessin yoo ani hin deemee ammoo namni iddoo isinii qopheessu hin jiru jedheera. Ragaa bakka yoon ani hin deemin namni iddoo isinii qopheessu hin jiru kan jedhu ragaan alaa dhume. Ashi yoo si laadheeho. Rakkoon qabu sirraan barachuu jira walirraa barachuu jira ammoo baradha maal rakkoo qaba. Tokko sitti ma ishii haa ta'u qabadhu rakkoon qabu. Ishii naa himi ayyee yoon ani hin deemin laal deemeen iddoo isinii qopheessaa san osoo hin taane yoon ani hin deemin namni jiru kan ilaa sitti immoo deemoo iddoo isinii qopheessaa jedhee miti. Kana nin beeka dhugaadha. Hin beektaa? Nin beeka. Ashi ega deemee iddoo isinii qopheessa jedheeni otoo inni deemuu dhabe eentu iddoo nuuf qopheessare. Macaafni sagalee waaqayyooti jettee waan amantuuf loojii kan ta'a garuu. Ani moo. Ati macaafni sagalee waaqayyooti jettee amantaan? Macaafni sagalee waaqayyooti jedhee amana malee maaloo. Erga akkas taate loojii kan haasawinaare yoo loojii kan taate it's okay anillee loojii kan ni haasawa garuu yoo loojii kan ta'in qalba qal waan caafame qofa haasawinu waan hin caafamin guyyaa keessatti caafuun nurraan tolu. Ayyee suni adabbii akka macaafni qulqulluun kenna jedhutti mul'ata irratti dhooga. Akkasi. Kana waan ta'eef dhiifama ishee ta'u anitti dabaluus hin barbaadu. Iddoo isiniif qopheessa an deemee iddoo isinii qopheessa ka jedhe jiraa miti. Jira harkeetiin jiraan. Ashi akka edoonni deemuu dhabe eentu nuuf qopheessare. Akkamitti osoo inni deemuu dhabe eentu nuuf iddoo qopheessare. Kuni loojii kan ta'u. Kun loojika ta'a jechuun. Jechuun osoo nan deemuu baadde namni isinii qopheessu hin jiru yoo jee rakkoon qabu ni dubbisna garuu. Hin ta'u jechuun. Osoo akkas ta'uu baate yoo jenne loojikatti seennee jira macaafni itti dabalama. Eshi tole amma siin akkas jedhu. Jedhime waan caafame. Kana bira tar. Ayyee kana bira tare amma gabaabumatti namni isaanii hin duune jettanii mitiisi. Hin duune. Wanni wajji haasawne san hundi si galee miti obboleessa fayyaa kabajamaa. Irratti gaaffii qaba kan mate haasatti sirratti. Maaltu si hin galle? Wanni naaf hin galle ati amma Yesuus fi Nabi Muhammad wal qixxeesse miti. Wal qixxeessuun lakkii wal hin qixxeessine Nabi Muhammadii caalaan siin jee sallallahu alaihi wasallam. Jette beeyee Nabi Muhammadin caala jettee miti. Wal qixa miti wal qixa jiin jechuu barbaadate wal qixa osoo. Wal caala haa ta'u Nabi Muhammad Yesuus Kiristoos Nabi Muhammad Yesuus Kiristoos caala jettee dubbatte. Demiti. Galatu. Okay, jettee dubbatteetta. Ayyee. Nabi Muhammad du'ee awwaalame. Nabi Isaan garuu foon isaatii wajji akka jiruun gara mirga abbaatti ol fudhatame. Sana amantaa ol fudhatamuusa.
du'uu isaan amanu ol fudhatamuu isaatiin amana. Ishi du'ee du'aa ka'eera amantee amanuun addus isaanii ama ila sanallee ammaati sitti moo Dhiifama naa godhi obboleessa ani kiristaanaa miti tole yosoon kiristaana ta'e akkamitti sagalee gooftaa dubbii waaqayyoodha akkamitti didda caaffata qullaatti akkamitti didda jettee natti dubbachuu hin dandeessa garuu ani malee kiristaanaa hin ta'in ani kitaaba keetitti miti kan hin amanu qur'aana kiyyatti amana sun immoo suuraa afuraffaadha suuraan isaa natti fakkaata ayata 157 irratti wamaa qataluu wamaa salabuu walaakin shubbiha lahum jee rabbiin kiyya hin ajjeefne hin fannifne je kanaafuu ani qur'aana kiyyatti amana obboleessa kiyya nan dirqin ani ol bahuu sammuu ni amana ol fudhatame du'a duraay ol fudhatame ila ati qur'aana hin qaraataa miti alhamdulillah kiyya ishi qaraa'uu jechuun maal jechuudha dhiifama dubbisuu jechuu akkan qaraa'uu jechuun dubbisuu jechuu eeyyeen ishi qaraa'uu jechuu ishi iddoo kamitti hin jira quraanarra bareedaadha alhamdulillah jira rabbiin ol aane subhaanahu wa ta'ala akkas jaa suuraa calaq irratti iqra dubbisi jaa iqra bismi rabbika alladhii khalaq qara'i takkaa dubbisi maqaa rabbii si uumeetiin dubbisii jaa اقرأ وربك الأكرم جا دبسي قرأي تكا دبسي مكا ربي خي أرجاسا دبسي جا أشي سنة أما سنة ولي قال سورة لما فايج سورة لما فاني البقرة نتفكاتا بكون آياتي دي بتكو دي من تقرأتي قراتي مالك تأي قراتي يجون هردفي يجون أنا اتفكاتا ناباسو ni dandeessaa laata? Baasi quraanni harka kee jiraa miti suuraa al-Baqaraa. Obboleessa kiyya kabajamaa naabaasuu ni dandeessaa? Ani moo viidiyoon nama qabuun baasi jedhimee viidiyoon dubbista suuraa lamaffaa baasi suuraa al-Baqaraa. Rakkina takka hin qabu hayamee atummaan baasi feetu yoo baasuu dhabaatellee mee atummaan dubbisi haya maal ja'a? Ishi bilbila qabeeroo irra jira ishi haa ta'u qaraatii dubbisi. Akkamiin dubbisa bilbila isma qabii kanarraa? Lakkoofsa meeqa jettee? Suuraa al-Baqaraa jechuun suuraa lammaffaa irra jira. Lakkoofsa meeqarra? Lakkoofsa 121. Hayyee maal ja'a? Qaraatii hiikii qaraatii maal akka ta'e achitti dubbatu moo quraana baasee si himaare? ربنا الآن بليس خيا بكسنراتي الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون جاء تولي مال جتشو برباديتي هيك قراتي جتشو مال جتشو جدي بيان سنسيتي مو برباديتي أتي بايزوي ويفوسي قافة ديبيتي بكتنا قراتي وني جوني جرا بككم bakka tana keessa wanni qaraatii jedhamu ni jira. Qaraatii yookaan hordoffii malu isa qara'uun hin jedhu dubbisu ishee nansi dubbisa. Akkana jaa isaanan nuti kitaaba Tawraatiin yookiin Qur'aana isaaniif kennine qaceelchanii hordoffii malu isa qara'uu takka isa dubbisuudha. Isa qara'uu ulfeessamee na dubbisi. Ishi ansi dubbisu? Bilbila kiyya kana beeta iskiriin isaa xiqqoo caccabaadha qubeedha na hanqisa. Ishi ansi dubbisa. Isaan nani nuti kitaaba yookaan jedha mallattoon sun akkasitti fayyadame obboleessa kiyya. Isaanan nuti kitaaba yookaan Tawraatiin yookiin Qur'aana isaaniif kennine qaraatii yookiin hordoffii malu isa qara'uu isaanii isatti amanuu namni isatti kafares isaanii warra
honga'oodha jedha. Maarree qaraatii yookiin hordoffii jedha beektaa qaraa'uu jechuun hordofuu jechuudha jedhe. Kanaafuu si barbaade ani ka dubbachuu barbaade kitaaba amma ka jedhu suni kitaaba yookiin tawraatii jedhiin qaraatii ka jedhu saniin qaraatii yookiin hordoffii jedhi hordofuu fi qara'uu